Namni karaa darbu maraatuudha jedhee morma isaarra luka kaa'a. Dhalataan siichi itti hin gaafatamu waan yeroo keenyaatiif. Dhalataan darbe itti hin gaafatamu waan yeroo keenyaatiif. Yerootti hamma keessa jirru kana takka jedhee gaafan guddadhen fayyadaa miti. Bara isa dhufuun fayyadaa miti. Bara darben fayyadee darbe barana maaltu na barbaachisaa miti. Yeroo keessa jirruu fi sa'aatittii hammaa yeroo keessa jirru kana keessa diiniidhaaf maal ta'uun qabaa yaaduun qooda keenya. Kaan jiruu isaanii guutuutti dhabanii diinii kanaaf wareegamanii fidanii. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنال القربات والصلاة والسلام على أشرف الكائنات وبعد أحبابي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله هذا wanni waliin dubbannu waahii akkaataa islaamummaan keenya ittiin dhufee hadha nu gahe yeroo keessa keenya jirru kana keessatti nuti ummanni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti gaafatamaa diinii isaati. Diiniin kun yoo itti hojjenne numa qofa fayyada. Yoo dhiisnes numa qofatu ittiin kassara. Rabbiin ilmi namaa diinii yookaan ibaadaa hojjechuu irraa wanni tokkollee wanni inni fayyadamu hin jiru. Kan inni itti nu ajajes numaaf jecha itti nu ajaje. Kan inni badiirraa nu dhowwes numaaf jecha badiirraa nu dhowwe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanni inni ittiin fayyadamu hin jiru. Numaaf jecha itti nu ajaje, Rabbiin isa erginaan ergaa Rabbiif galmaan gahuudhaaf jecha nu, nu fayyaduudhaaf jecha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergaa isaa nu qaqqabsiise. Duraan ummanni yeroo Nabi Muhammad ergamu keessatti sahaabota isaa sana hundaayyuu erga Nabi Muhammad ergamee amantaa Islaamummaatti dhufan. Duraan hundinuu diiniin Islaamummaa osoo dhufee jara hin gahiniin duratti wanna biraa keessa ture. Sana booda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam karaa dhugaa jiru karaa dhugaa itti himuudhaan ummanni dhugaa sanallee fudhataa dhufe. Erga fudhatanii booda jarris waan teenye waamicha karaa diinii Islaamummaa karaa diinii duniyaa fi akhiraa nama tolchuu kanatti waamuutti seenan. Diinii kanatti osoo waamanu hedduun isaanii achuma keessatti wareegamee lubbuun isaa darbe. Inni kaan beela'ee beelaan gangalatee sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barachuudhaaf jecha hadiisa Qur'aanaa barachuudhaaf jecha osoo karaa deemuu beela'ee gangalatee namnillee kan karaa darbu akka Abaa Hureyraa faa beelli itti jabaate jennaan kufee ciise. Namni karaa darbu maraatuudha jedhee morma isaarra luka kaa'a. Hundinuu fayyaan se'u garuu namni sun Abaa Hureyraa matala yoo fudhanne fakkeenya yoo fudhanne inni kan inni akkasitti ciisuuf beelati itti hammaate. Hedduun sahaabaadhaa jiru kan beela'anii beelaan bubbulaa turan. Sahaabaa dhiisnee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam caalaa ilmaan Aadam kan ta'e caalaa makhluuqaataa kan ta'e ergamaa akhiru zamaan kan ta'e kan ummanni hundinuu akka inni bahu kitaaba isaa keessatti dubbataa ture. Nabi Muhammad suniyyuu beelaan baay'ee beelli itti jabaataa ture. Beelli itti jabaachuu irraa kan ka'e dhagaa garaatti hidhatanii deemaa turan. Diiniin kun beelaa nyaatanii quufuudhaan dhufee nun geenye. Akkuma kanas sahaabonni hedduun bahanii waraana ummata kuffaaraa ummata Nabi Muhammadiin jibbu ummata diinii Islaamaa balaaleffatu sanaan lolaa turan. Loliisa sana keessatti hedduu isaanii qabeenyaanis bahanii qaamaanis bahanii ofitti dhabanii qabeenya itti dhabanii kaan ilmootti dhabanii kaan ofumatti dhabanii kaan jiruu isaanii guutuutti dhabanii diinii kanaaf wareegamanii fidanii diiniin Nabi Muhammad dhiigaan darbaa dhufee hadha nu gahe. Ummanni duraanii salaftoonni warri sahaabonnii fi warri itti aanan gahee guddaa keessatti baafatanii gahee guddaa keessatti taphachuudhaan diinii sana yeroo isaanii irratti diiniidhaaf sadarkaa guddaa kennuudhaan ofirra dabarsanii jiru. Yeroo keenya hammaa keessatti akkuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummanni koo wanni isin itti halaakamtu waahii duniyaati jechuun sodaadha jedhan keenya osoo wahiitii wama duniyaa waan horuu qabeenya horuudhaaf jecha lubbuun isaa baha wama akkasiitiif malee waahii diinii kanaaf dhimma namni qabu hin jiru. Hoggaa akkas jennu diiniin ni badaafi miti. Diiniin wanna tokkollee hin ta'u numatu bada malee. Rabbiin Qur'aana keessatti nuuf dubbatee abbaan barbaaddan diiniidhaa wajjiniin ta'aa jedhe diinii immoo natu eeggata jedhe. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Qur'aana numatu buusee numatu eeggata. Wanni tokko isatti bu'uu hin danda'u, isa tuquu hin danda'u, balleessuu hin danda'u. Qur'aanni minhu badaa wa ilayhi ya'uud. Rabbi irraa eegalee garuma isaa deebi'uu deema. Nuti immoo garuu yeroo keenya keessatti dhalataan siichi itti hin gaafatamu waan yeroo keenyaatiif. Dhalataan darbe itti hin gaafatamu waan yeroo keenyaatiif. Yerootti hamma keessa jirru kana takka jedhee gaafan guddadhen fayyadaa miti. Bara isa dhufuun fayyadaa miti. Bara darben fayyadee darbe barana maaltu na barbaachisaa miti. Yeroo keessa jirruu fi sa'aatittii hammaa yeroo keessa jirru kana keessa diiniidhaaf maal ta'uun qabaa yaaduun qooda keenya. Gahee keenya. Shari'aanis kanatti nu ajaja. Hadiisni Rasuulaas kanatti nu ajaja. Qawliin sahaabaa warra sana tata'aa turan ittiin wareegamaa turan illee wama akkanaa akeeka. Akkuma Ibnu Umar Idaa asbahta falaa tantadhiril masaa wa idaa amsayta falaa tantadhiri sabaaha jedhe. Wagga lafti siif ife lafti naafa dhihuun eegin, wagga lafti dhihe immoo naafa ifuun eeginii khayriitti jabaadhu jedhe. Kanuma ta'uus qaba. Ummanni diiniitti wareegamaa fidee hadha nuun gahe jennaan yoo wahii yeroo keenya keessa qallalee yoo gadi ta'a ta'e fokkuu keenya malee fokkuu diinichaa miti. Rabbiin diinii isaatiif nama hinuma qaba. Nutullee waan qabu malee. Nutullee waa tokkollee hin qabu malee. Rabbiin ofumaa isaatiif eeggata. Kan nurra jiru faayidaa keenyaaf jecha aakhiraa ittiin milkaa'uudhaaf jecha ta'aabbachuu. Waa quraana fayyannaadhaaf miti. Wallaahu ghaniyyun anil aalamiin. Rabbi dureessa aalamtootarra. Namni qur'aana qabate aflah ni milkaa'a. Namni qabachuu dhiise qur'aanaan adda bahee karaa hin taane irra deeme faallaa qur'aanaa isa qur'aanni itti ajaju didee isa qur'aanni dhowwu hojjete jallaa namaa jedhama warra ibidda jahannamaa keessaa saqariin keessa seenuudha jechuudha. Jahannama keessaa warra seenuudha. Islaamummaa hoo jennu maqaan duwwaan nu fayyadu. Osoo waan Islaamummaa maqaa duwwaa uffatanii jiraachuun nama fayyada ta'eeti Abdallah ibn Saluul sahaabicha beekamaa yeroo Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam munaafiqa ta'ee beekamaa ture. Kan sahaabotumaa wajjiniin deemaa dudduubba deebi'u, kan waraana wajjin bahee dudduubba deebi'u, kan muslimaa wajjin dubbataa kaafiraa wajjin haasa'u, haaduu qara lamaa, gubbaan muslimaa wajjin keessoon kaafiraa wajjin kan ta'e, maqaan isaa muslima kan ta'e nama akkasii sana silaa islaamummaan maqaadhaan fayyada. Rabbiin wareegeefii jira ganaa irraa qaxxaachuu deemna waan jedheef islaamummaan maqaan nama hin fayyadu. Munaafiqtoonni kan jarri gubatanu sadarkaan jaraa ibidda keessaa bootaa ummanni kaafiraa fi ummanni mushrikaa itti gubatanu caalatti bootaa jabaa ta'e itti gubata. Munaafiqtoonni innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar Ibidda irraa sadarkaa darakaa isii ganjallee isii ganjallee xumuraa keessatti kan gubatu munaafiqa jedha Rabbiin. Kanaaf jennaan Islaamummaa eenyunuu muslima muslimummaa walii maqaadhaan hin beekna garuu kan nurra jiru isa maqaa kana miti gahee nurra jiru taphachuudha kan qabnu obboleewwanii. Rabbiin waan dhageenyeen nu haa fayyadu waan dubbanneenis nu haa fayyadu. Itti gaafatummaa yeroo keenyaa bahachuu qabna. Nyaatanii dhuguu keessaf bu'aan tokkollee hin jiru. Nyaatanii dhuguu keessa osoo bu'aan jiraateetii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam beela sana dhiisee nyaatee dhugee jiraata. Kanaaf jennaan daawwattoota keenya asirratti isinii gabaabsa. Wanni nurra jiru haa barannu. Diinii Islaamummaa bira haa dhaabbannu. Ofumaa keenya haa fayyadamnu. Nu fayyaduudhaaf waan ta'eedhaafi. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.